Akkam nagaa jirtu maatii chaanalii kanaa? Amma barnoota ni qabadhee dhiyaadhee jiru hin cufatiin afuu lafee dugdaa yookaan dhibee myelomeningocele jedhamu maaltu fidaa, akkamiin ittisuu qabnaa kan jedhu barnoota maatiif qophaa'e irrattan wanta gabaabdus ni qabadhee jira. Hanga dhumaatti hordofaa. Maaltu fidaa, akkamiin ittisna kan jedhu osoo hin ilaaliin dura, myelomeningocele jechuun isa kamidha kan jedhuuf, kun akka suura kanarratti argaa jirtanii lafee dugdaa gara gadii yookaan spinal cordii gara gadii lafeen dugdaa uumamaan guutummaatti hin cufatiin hafuun qabiyyeen lafee dugdaa keessa jiru akka suura irratti argitan kana gara alaatti bahee jira jechuudha. Kan myelomeningocele jennu isa kana jechuudha. Haa ta'u malee, kun takka takkas kan dhangala'aa qaba baasu qaba ta'uu danda'a, rupture yoo ta'e yookaan yoo dho'eera ta'e. Yoo hin dhoone ta'e immoo cover ta'e yookaan dhangala'aa kan hin qabne ta'uu danda'a jechuudha. Dhibeen kun gosoota dhibee spina bifida jedhaman keessaa isa tokko ta'e myelomeningocele kan jedhamudha. Dhibeen kun kan daa'imman waliin dhalatu ta'ee lafeen dugdaa fi mataa guutummaatti cufachuu dhiisuun qaawwii uumamee qabiyyeewwan lafee dugdaa fi sammuu keessatti argaman kan akka narvii kan spinal cordii alatti ba'uun akka mul'atan kan ta'udha jechuudha. Gosa hedduu jiru, kuni kan gajjallaa kana qofa osoo hin ta'in mataa irratti illee, dugda gara olii irratti illee ba'uu danda'a. Yeroo baay'ee garuu bakka amma argine kana kan dugda gara gadii irrattidha kan ba'ee mul'atu jechuudha. Kun egaa lafeen dugda isaanii uumamaan hin cufiin hafuurraan kan ka'e qabiyyeen lafee dugdaa keessa jiru sun narvii dabalatee gara alaatti ba'ee yeroo mul'atudha jechuudha. Waggaa waggaan daa'imman 300,000 ol ta'an dhibee kana waliin dhalatu jedhamee yaadama. Kana jechuunis daa'imman 1000 dhalatan keessaa daa'imni tokko dhibee kana waliin dhalata jechuudha. Daa'imman 1000 dhalatan keessaa daa'imni tokko dhibee spina bifida yookaan myelomeningocele jedhamu kana qaba jechuudha. Dhibeen kun maalirraa akka dhufu guutummaatti beekamuu baatuyyuu, kanneen dhibee kana fidu jedhamanii beekaman gurguddoon ni jalqabaa kan sanyiin dhufudha. Tarii maatii keessa namni dhibee kana qabu yoo jiraate, wanti kun amala deebi'ee dhufuu qaba jechuudha. Kan sanyiin yookaan genetic componentii qaba jechuudha. Akkasumas immoo haati daa'imaa akkasii deessee dhibee akkasii qabu kanaan dura deessee yoo qabdi ta'e, carraan daa'imni lammaffaa yookaan daa'imni sadaffaa dhibee kana qabaachuu ni dabala. Fakkeenyaaf, haati tokko jalqaba daa'ima dhibee akkasii qabu deessee yoo ta'e, da'umsa isa dhufu irratti yookaan ulfa isa dhufu irratti daa'imni ishee carraa dhibee kana godhachuu xiqqoo ol ka'aa qaba jechuudha kanneen kaanirra. Akkasumas haati qoricha dhibee gaggabdoo yeroo ulfaa fudhataa turte kan ta'e. Qorichi gaggabdoof kennaman kanneen akka phenytoin, phenobarb jedhaman tokko jiru. Isaan kun haati yeroo ulfaa fudhataa jirti taanaan yookaan fudhataa turte taanaan, carraan daa'imni ishee dhibee kanaan qabamu kanneen kaanirra ol ka'aadha jechuudha. Akkasumas haati furdina hamaa yoo qabaatte yookaan obese kan taate yoo ta'e, haadholiin furdina guddaa qaban yookaan obesity qaban daa'imni isaanii dhibee akkasii godhachuu carraan isaanii ol ka'aadha jechuudha. Akkasumas haati dhibee sukkaaraa kan qabdu yoo ta'e yookaan diabetic yoo taate ta'e, carraan isheen daa'ima dhibee kana qabu godhachuu ol ka'aadha kanneen kaanirra yookaan kanneen hawaasa biroorra. Yeroo ulfaa yookaan yeroo daa'ima garaatti baattu ho'inni qaama haadhaa yoo dabalee ta'e, fever godhattee turte kan ta'e, dhibee kamirraa yoo dhufu, busaa ta'uu, taayifoidii ta'uu, waan fedhaa ta'uu, tukkusaatii yookaan ho'a qabdi kan ta'e yeroo ulfaa godhattee yoo ture, tarii waan kana godhachuu dandeessi jechuudha. Akkasumas haati dhugaatii alkoolii qabu yeroo ulfaa dhugaa kan turte yoo ta'e, carraa daa'imni ishee myelomeningocele jedhamu kana godhachuusaa kan hawaasa isa kaanirra yookaan haadholii kan kaanirra ol ka'aadha jechuudha. Egaa dhibeen kun daa'imni akka hin deemne taasisuu danda'a. Daa'imni akka fincaaniif bobbaa control hin goone yookaan akka hin to'anne taasisuu danda'a. Dhibee hedduu daa'ima irratti fiduu danda'a. Haa ta'u malee, kaayyoon barumsa koo kana osoo hin ta'in maatiin kan beekuu qaban irratti kan xiyyeeffatedha. Maaltu fidaa, maal gochuu qabu kan jedhudha. Kanaaf mee dhibee kana guutummaatti hambisuun kan hin danda'amne yoo ta'e iyyuu, hedduu isaa karaalee armaan gadiitti yookaan akkaataa armaan gadiitti hir'isuun ni danda'ama. Haadholiin yookaan maatiin kanneen armaan gadii gochuun akka daa'ima dhibee kana qabu hin godhanne taasisuu danda'u jechuudha. Shamarran umuriin isaanii da'umsaaf ga'e yookaan wal hormaataaf ga'e hundi, jechuun waggaa 18 booda shamarran hundi, nyaata vaayitaaminii folic acid jedhamu guyyaa guyyaan yoo xiqqaate maayikirooogiraama 400 yookaan 0.4 miligiraam 0.4 qabu soorachuun carraa daa'ima dhibee kana qabu godhachuu baay'ee hir'isa. 50% ol hir'isa jechuudha. Haati carraan daa'ima dhibee kana qabu godhachuu ishee ol ka'aa ta'e osoo hin ulfaa'in dura ji'a 1 hanga erga ulfooftee booda hanga ji'a 3tti ogeessa fayyaa mariisuun qoricha folic acid jedhamu guyyaa guyyaan miiligiraama 4 yookaan 4000 microgram fudhachuun carraa dhibee kana dhufuu 50% hir'isuu dandeessa jechuudha. Fakkeenyaaf, haati tokko qoricha farra gaggabdoo fudhataa jirti yoo ta'e, dhibee gaggabdoof qoricha fudhataa jirti yoo ta'e, kanaan dura daa'ima dhibee akkasii qabdu deessee yoo ta'e, dhibee sukkaaraa qabdu yoo ta'e, ulfaatinni qaama ishee hamaa yoo ta'e, ogeessa fayyaa mariisisuun qoricha folic acid jedhamu kana osoo hin ulfaa'in ji'a 1n dura, akkasumas immoo erga gadameessa haadhaa keessatti hafee daa'imni yookaan erga ulfooftee hanga ji'a 3tti qoricha kana fudhattuun carraa dhufuu dhibee kanaa 50% ni hir'isa jechuudha. Akkasumas erga ulfaa'anii booda yookaan erga ulfooftee booda haadhi tokko hordoffii ulfaa taasisuun dafanii adda baasuun furmaata itti aanu hakiima mariisuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Egaa akka waliigalaatti wanta kana hambisuuf folic acidiin baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Yookaan hir'isuuf, 100% hambisuun haa danda'amu malee, sadarkaa hedduudhaan hir'isuuf folic acidiin baay'ee murteessaadha. Waan hordoftaniif hedduu galatoomaa. Gaaffii qabaannaan commentii jala naa kaa'aa, ilaaleen deebisaa. Turtii gaarii.